intala kana hin gurgurtee geessite nama gurgurtaa hin ajjeesista akkas goota jedhanii nama maraacheera nama ajjeesisa ishee gurgureera akkas godheera jedhanii jira natti narra oolani har'a anaan narra oolani har'a sii galee haadha keefimmoo mana hojjechiiseera qodaa manaa biteera maal jedheera Tim pulan anjir, mesti pakai anjir. Gafah hati ku fahamku kerana mana walau kan kita abah ufede. Tim pulan anjir, sekarang gafah itu kalau deep same orang ke biar mati naga tiba. Baca kan kami frau itu cah video kaya dengan orang dengan terdahulu. Le mana ni masuk dah tempat gede tiada. Antaran arah matu sih beri satu ting, bila masuk le antara terdahul le. Di أنا أنت سلم ناتفتو تمندي بفل فل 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 فقدو نافل لجو لم يعرفو براسو كان زبي السدم يسوي أنا كيتان يكرمين سيغاليرا واني سان نانجراني انت لك أنا هنغر غرته جيسي تي نما غر غرتاين أجيسي ستا كس غوتا جراني نتي دوبة چاجو كنافي حالة كبرة ديبي تي غلتي أجيت يو سيغر غاراني ها غر غاراني سيغاليمي أنا بورو نغافة چيسة ملكامي سينجالن Oton si gudbi se, oton si bersi se, oton akasin jadi wadah si galai. Amerika le si fida jadi wadah si galai remiti. Amerika fiden si bersi se jadi wadah si galai remiti. Garu amma ananimo boru nabalalifatu boru. Si galai boru mo anani nabalalifatu. Wan badana ratikur. Kanafir amale si jibbe miti. Kanafir amale abdi ke kutachi subar badi miti. Si galai mi. Mana Himboin kan? Dan sinjalah, ha? Akak ilmu kau tidak kena si budi super badi garu. That's hard. Anafimmo, pa iwan cuman. Nama maracera, nama jessisa, ishe gurgurera, akas gurera jadi ni tira. Nanti har nara all ni har. Anah nara all ni har. Si galai? Ada kifimmo mana ujat cisera, kuda mana abitera, maljera. Ise isyarat kita debite, wangku dah muka bungko. Kabel. Ega, wahai mucakana wanti deh majuru, bahaya nama gadisisa. Ega mucakana, namun ni bahaya kesan ni begitu. Iru darbega, ofisi TV mucada, mucada tiap mucade si mucangkuni. Ega matin si, arka kali yida, sana berani mau beli galtein kapani. Sebab umkan orang kau orang kamu cakap kau wajin simfur aja na wajin bade, murishi kanan, ga ulfese, ga teh bade, lega kamu cangkun firenshi, muncashi kabatte ke mati si tidak butai, kasuma ga rakena kamu cakap nargani gare atis nama jerukan video sani TikTok reti erga bahasani boda video kamu cakap na Amerika ranam nifraul ceramu arge, shingar gara jede. Akasin garafin finir tu gede ture, yerosana video sana lewujud den ture, YouTube ikan aja lanjir aja cut. Haramu deh bisa ni garewai, mucakan Amerika ti guru-guru fi, ni nama JCC sana nama guru-gura, jadani irati dulu bana juru aja cut. Bahaya nama gadisis, nama gar-garun cubuda. Ilmu nama rakina kesa, bahasun cubuda. Namun kun angkama ni sampai ku. Keru yero bae makasa, yero ini nama gargarun makasa raga. Datta bota bae manggudo bae ijole kuno akakana rakata namota bae yero ni gargaru. Namota manat aban yero ni manat tijaru. Wana kasiti kakanin arga ture harraga nama kanarati. Malif nama gargarta namna kanama gargarre. Warri garu magochu himbenne. Warri arrabasani kesa wanti garim bahu himbegne. Warri nama Arab soalan gudatan, warri nama rat syirah yaduran gudatan, warri Arab nisani, nama cap subare, kuno mucakana syirah si balai suraf, mucak kuno kerakina sanat tiri bi turaf, guru-guru rafi mal gue cufi jadani rati dula banu jadura. Ini sana arge borah kerakina rati fidu dan da. Kalau berlagak tidak ibu kabda mati keberat tidak ibu ya cuma tan segar gara
Ani Amerika si fide Amerika ti si barsise. Rakkina akka si boochifte mataa ishee irra dhaabbatte itti kolfite jechaanii ture egaa yeroo darbee. Amma immoo waan akkas naan jechaa jiraniif gara fuulduraatti dhiibbaan irratti qaba deebi'e gaafadhu. Mucaa kun yeroo lammaffaaf boo'iche jechuudha. Imimmaan mucaa kanaa garuu isin gaafata. Sinaa gaafatu. Maaliif akkas gootu? Imimmaan mucaa kanaa amma isinitti dhagahamu isin gaddisiisu? Ilmoon qabdanii, obboleettiin qabdanii, haadha hin qabdanii? Haatumtishii gaafa mucaan koo iddoo akkasii jirti, barumsa isheetti deebiteetti, Ameerikaanaa deemuuf jettee osoo mucaan kun deebitee galteetti ta'e immoo garaan alaa kun maal jedha? Garaan alaa sinaa gaafatuun jedha. Namni hundumtuu gammadee kan ture amma immoo deebistanii nama gaddisiisuudhaaf warri deemtan dhaaba. Firaa'olis yeroo sana aaree waan uummanni akkas jedheef dubbiin kun gara fuulduraatti maqaan na bada jedhee sodaatee deebi'i galii jedhee laayivii tiktook irratti yeroo inni dubbatu dhagaamee ture. Ergasii gaa namoonni gaa akkuma wallaalaan jiru beekan hin jira. Namoota akkasiitiif gurra hin kennine, hin dhagayine, mucaa kanas achitti hin deebisine, lafa rakkinaa sanatti deebi'uu hin qabdu jedhanii namoonni itti lolanii tole jedhee innillee dhiiseetu jira jechuudha. Garuu namoonni akkana gootan maaloo of qusadhaa dhiisa. Wanti akkasiin barbaachisu uummata kanaafis hin ta'u, nuufillee hin ta'u. Pilees waan gaarii hojjechuu haa baru. Mee arrabni keenya waan gaarii gochuu haa baru. Yoo gochaadhaan waa gochuu dadhabne jechaan waa balleessuun sirrii miti. Waa gochuu dadhabdeef jechaan hin balleessin. Arrabni namaa waa baay'ee balleessuu danda'a, waa baay'ee tolchuu danda'a. Fageessaati yaadaa xiinxalaa. Hiree mucaa kanaa qofa osoo hin taane namni kun osoo nama gargaaru osoo akkas nama wajjin ta'u rakkataa rakkina keessaa baasu gaafa maqaan isaa badu nama biraa gargaarudha. Faamiliin argatu jechuudha. Kana jechuun maali? Namoota akkanaa biraatti carraan gargaaramuu isaaniitti cufama jechuudha. Kanaaf waan akkana irraa osoo of qusattanii baay'ee gaariidha. Silaa nama galateeffamuu qabu, nama faarfamuu qabu, nama ulfaadhu, nama dhaloota gargaarii ta'e akkasumatti itti fufii jedhamuu qabutu arrabsoodhaan deebiinsaa deebi'ee fi nama ajjeesisiistaa, nama maal gootaadhaan deebiisaa argatee jechuudha. Kun asumarratti osoo dhaabbatee gaariidha. Hiree mucaa kanaaf yaada mucaan kun haa gargaaramtu, haa barattu, haa gargaaruun jedha. Hayyee nagaa kiyya hin daganne egaa aareetanii akkam jirtu baga jiraattanii. Namoonni YouTube kanaaf haaraa taatan YouTube kana subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo yaada keessan, yaada jajjabinaa, akkasumas waa'ee mucaa kanaa irratti waan jedhamuu qabu yaada keessan koomentii jala keewwadhaan isiniin jedhaa. Horaa bulaa deebanaa.